Astawaawwaquu akka dandeettu ati jechuun chilootaa kee beekuu barbaadan. Ungaanii balleessaa karaa keessaa baddee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota chaanaal kiyyaa, akkam jirtan? Fayyaa keessanii, nagaa qabdanii? Nagaa isinii qaba. Akkam jirtan? Viidiyoowwan sammuna duraa gadhiisan itti bohaaruu jirtan akka ta'e abdii qaba. Har'a prankiin isinii dhufe. Prankiin namni an godhullee saayibatiyya. Prankii nama kolfisiisu maaliif akka ta'e hin beeku. Prankiin nama kolfisiisu yeroo baay'ee naaf dhufa. Har'a saahibatii takka prankii godha. Akka tasaa ta'ee namni wahii maallaqa natti ergee ture. Maallaqni sun immoo isii fi kanaaf namni sun immoo akka gartee isiin inni eenyu akka ergeef akka beeku, akka isiin beektu hin barbaadu ammaaf jechuudha. Garuu yeroo itti aanu itti hima, rakkoo hin qabu. Kanaaf isiin quban qabdu maallaqa kana. Ani immootiyyuu maallaqa kana akka namni maastaawoqiyaa akka isiin yookiin maanna'u maastaawoqiyaa miti, beeksisa akka isiin dalayduuf akkanatti erge fakkeessee akkasii beeksisa nu dalaydu godha. Kanaaf isin immoo hanga dhumaatti na hordofaa. Akkamitti akka an prank isii godhuu fi reactionii isii maal akka isiin jettu walumaan daawwannaa. Har'a guyyaa kana bilbilee fi xiqqoo caafii tuqeenii, maaliif yaada isii beekuu waan barbaadeef, galgala haasuuf na baqqaa jedheeni, maaliif qophaa'uu qaba waan ta'eef kaameraadhaan saniif. Amma isiin already saniif na eegu jirti. Ani immoo isiidhaaf dawwalee maal akka isiin jettu isin dhageessisa. Hanga dhumaatti na faana tura. Okay. Itti dawwalla jechuu amma maal akka isiin jettu ni ilaalla. Ay, bilbilli isii busydha. Eegame. Amma yaamutti jira. Hello? Fooz. Wuddee, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Giseen galiin dhufaanaan jettee na buutte ayyee. Ah, pole, wallahi dhufuun natti hin tolleene odd. Dhiifama ka. Akkam achi, nagaa qabda, fayyaa? Akkam oolte? Dansaa oole birgitii, alhamdulillah. Maalli sagaleen si dadhabdee sagaleen? Sagalee na dadhabdee kiyyaafuu dadhabellee. Ay, pole, pole, pole. Shimicho. Mee tawakkali nurraa usisi takka takka። የሚገርም ነገር ነው ይዤልሽ የመጣሁት። ምንድን ነው እሱ ደግሞ? እሺ። Ay, tawakkaliifuu eessan haasofna ree? Hay, daa'ima nurraa callisi kaa daa'ima. Wani maraatee shurraabii an uffannaa ammaa uffattaa yaa kenni. Tawakkal. Tawakkal. Cal'ise. Pole, pole. Hayyee jedhee. Maaltu jira ree har'a? Oduu harkaasii qaba jette, waan markana qabdi kallee wallaalle waan. አንቺ በእናትሽን nama wayiitu na dubbisee galgala si dawwalanaan jedhe ture. Amma naa dawwalanii reef haasa'uunii ture. Silkiin kiyya chaarjii na jalaa cufee chaarjii irra kaa'ee qabishiitiin si dawwale. እሺ እባክሽ። እና jechuun ijoollee barbaadan jechuun ijoollee akkanatti lafaa dhuftu ganaati. Amma followersii meeqa qabda sila? 40, 40,000 meeqa? 42. Saasabi kana ijoollee akkasii fedhanii jechuun maastaawoqiyaa akka beeksisaa akka isaan dalagan, ijoollee teenya jechuun ijoollee Oromoo. Beeksisa maalii? Ka maali? Ikkoo beeksisuma waan tokko tokko ture. Uummata isaan nuu kennanii, talentii keetillee ilaalaniitiin bakka waan tokko sii kennanii, yoo atiin agartee waan san gaarii gootee argisiiste, fakkeenyaaf isaan talentii akkanaa nu agarsiisin jedhanii viidiyoo dalaydee itti ergita. Yoo isaan waan gaarii agartee itti ergitee argan waan na godhan. Ndoomaan birrii saayibni tiyyeen jirti jennaan, followersii 40,000 wayii qabdii minaamin jennaan, hayyee meeqan nu dalaydi jennaan, a'aa jechuun already isin beeksisa isin dalayduun sannatti maatii ana dubbataani jedheen. Hayyee badaboo. Hayyee naan jedhanii birrii natti ergan, garuu birrii gara 10,800. Belo belo belo. Wallaahi waan sobu seeta, wallaahi laaziim dhugumsin jedha, birrii na bira jira. Ishii jechuun amma kaaree maal dalaga, waan dalaganiyyuu qabdi akkin birrii na erganiitiin. A'aa, natti himanii jiranii bar, natti mireef haasoyee ni beektaa mucaa. Hayyee. Natti himee jira amma እና ማስታወቂያ jechuun ማስታወቂያ amma dalaydee ammoo viidiyoo na haa ergituu naan jedhe hin laala san irratti akkana namni lafaa ka'ee viidiyoo dalageetiin sitti erguu hin danda'u ምናምን jennaan hay mucaa callisiisi kaa. Dhiisuu dadhabe maal godhan afaan bana useetin akka waan maraatee iyya. Waan wayiitti kenni kaa. Hirriibaa ka'isaniif. Aayiskiriimii isaa rafuu aayiskiriimii irraa fuudhee gee jennaan irraa fuudhee ittiin firraa nyaadhe. Amma san hirriiba keessaa ka'ee naa yaadate kaaree fidii aayiskiriimii sana. Waan wayii kenni fayyee እና amma maal sitti fakkaate viidiyoo dalaydee natti haa ergitu viidiyoo daqiiqa 1 yookiin daqiiqa 2 agartee viidiyoo gabaabaa gabaabaa amma natti ergite itti ergee laala. Maaliif birriin lafa amma already birrii 10,800 kafaleessanii ati viidiyoo itti ergite kanaan bichaa fudhatta. Duuba viidiyoon kamaaliif jedhee bara ka garaa busuniin arga. Ila amma waraabda viidiyoo qophii ta'e daa'imni si rakkisu jira akkamitti viidiyoo dalayda ishiiti. Akkasumas viidiyoo waraabaati. እና viidiyoon ati dalaydan fakkeenyaaf viidiyoo fakkeenya mana wanna mana wofcoo baabura midhaan daakuu Hayyee. Ka isaa jechuun fakkeenyaaf waan wayii akka agartee mana baaburaa san haala kamiin astawaawwaquu akka dandeettu ati jechuun chilootaa kee beekuu barbaadan. Ungari odeessaa karee keessaa maddee. Ati qal'atu jirta boos unka dibattee maal godha duqeeti dibattee ayibu. Iyyuu akkana jedhaa laal. Akka fuula kiyya kan yoo ta'u akkanatti shir godhee deemee viidiyoo ungaa kan hin gaagee jedhe. Ati waa maraafuu amma waan ati gootu viidiyoo gabaabduu daqiiqaa 2. Eh? Maal jette? Sossobiin kaa daa'ima. Ayyee raffisiin yookiin waa godhi kaa. Na eegu jira beeta online irratti na eegu jira. Mangaaggaa gaggabsuudha siin jedhe mucaa rakkoo ka jettan madii bakka yesuus. Aa wallaahi foos taphatu jirta na eeguutti jira wallaahi birrii natti ergamee jira bar. Amma viidiyoo ati amma dalaydee itti ergitu qofaan birrii san fudhatta. Hee? Booda fedhe bullaa miti namicha baaburaa akka daaku walii wayaa baaburaa kaa'adhee daakeetti argamu. Aa amma laal ati ማስታወቂያ chilootaa kee ilaalaa bar san qophiidhaan itti goota chilootaa kee kamana baaburaa beeksistuu fi waan akka gartee talentii kee yeroo fakkeenyaaf yeroo aartu maal akka gootu akkamitti akka loluu dandeettu yeroo gammachuu akkamitti gammachuu kee kolfuu dandeettu viidiyoo xiqqaate viidiyoo 2 3 natti ergiitii itti erga ከዛ yoo agartee already viidiyoo jaalate jaalatuu baate birriin already amma keetumaa bar an chiloota san hin qabuun beektaa miree fooziyyee maasmassalii hin danda'ani gowwaadha. Mansaa ammaa kana yoo boo'inaan jetti malee waan konkolaataan keessa hin jiru ni. Ati foozii taphatii wallaahi ati qalli ani yoo barbaadde birrii amma sitti erga wallaahi yoo na amanuu didde. Kana siin jedhe ammaan kana yoo boo'inaan jetti malee iyyuu kolfuu hin danda'u. Ati waa maraafuu godhi rakkoo qabu ka kolfaallee ka boo'ichaallee ka madandeettu talentii jechuu agartee talentii kee arguu barbaada beektaa wanni marti talentiidha inni illee maallaqa baasa miree hin dandeetti jedheen 100% overii gootii jedheenan talentii akka malee qabdi. Beesa hin tasaratti arganiin dura waan wal sabnu hin jirtu. أعوذ بالله wallaahi amma sitti ergaati nan amantu si wallaahi jedhee. Wallaahi beesan na bira jira amma viidiyoo na ergi dafi በአላህ ፎዛ ትቀልጂ እየጠበቀኝ ነው silkii ilaalsanoo kana na rakkisu jira. Ka mana baaburaa yoo ganama sii qabe malee ka mana baaburaa mana baaburaa keessa dalagu jedhiin takka jedhe. Ay bakka dalaganii miti barka ergan ati wallaahi qalladu jirta የራስሽ ጉዳይ ነው yoo na amanuu baatte dhiise an maallaqa amma sitti erga maa taphatta si ati. Maallaqa jibbeetii miti bar wuddee. እና ታዲያ Baaburaan akkamitti beeksisa? bar haasawa beeksisa bar dhayxee mana baaburaa dhaquun barbaachisu bar. Mana baaburaa kana sharri bittinni jedhaa akka dhaqoota dhufa jennaani. Ee akkas jette jechuun chilootaa kee fakkeenya waan tokko beeksisi yoo sin jedhan akkamitti beeksisuu dandeettidha chilootaa kee maaliifi ati amma laal mana baaburaa beeksisi yoo jedhan mana baaburaa keessatti maaltu argama akkamitti baaburri haala kamiin dalagama gartee waan san argisiista kanaafuu viidiyoo gabaabduu daqiiqaa 1 2 gartee shaarbii xamaxamadhuuti dafi viidiyoo gartee gabaabduu wayii waraabiti dafi natti ergi. Ergasii dammoo waan isin jedhu na agarta. Ani amma birri sitti erga. Ani indoo mucattii naa dalla. Ati amma waan akkanaan hin qoostaa jedheen ani. Mana baaburaa barbaadde. Haa. Ungaa dibadhee mana baaburaa illee hin agarre. Mana baaburaa maal goota ati? Ungaallee dibadhu laali, fakkeenyaaf waan kaamportaa godhadhu, unga duqeetii maam dibadhuuti, akkana mana baaburaa akkana akkana jedhiin dandeettaa miree kana wayi sitti himaa, dafi ammuma tanan birri sitti ergaatu. Maashaallah. Qul maashaallah. ፎዚያ በአለ ሰዓቴን narraan gubiin በእናትሽ፣ ልጁ እየጠበቀኝ እኮ ነው። ኡፍ። Ta'a, eeginee mokora. Dafi isaan godhiitii natti ergi, ammuma maallaqa sitti erga amma kunoo. Wallahi billahi har'a sobi bichaa. Wallaahi billahi sobaa hin jiru, subhaanallah, wallaahi maallaqni kun amma sitti ergu jira kunoo laali. M-Pesa nambara kee nambara kee natti himi. Nambara kiyya maa sitti himatuun beekta? Hin beeka, amma silkiin tiyyan beektaa miira silkiin cufatte kana, silkii kanarra ka WhatsAppii kana siinni ka dhumtii 10ti. Kanaa miti, nambara ka dhumti 29. Oo, ka dhumti 29 sana hayyee eegmees keessa yoo jiraate. Akkas. Intaloon tun gabaabaatti na gurguru jirti, na gartaayyuu. Allah, ati ቀለድ jirta፣ በጣም እየቀለድሽ ነው። Eegi. Ayyee, ka mana baaburaa tokko ka maali? Tokko dammoo agartee yoo sila waan si kofalchiisu tokko, waan si kofalchiisu yookiin yoo agartee waa aarte akkamitti loluu akka dandeettu loliitii agartee lolaa bakka jechuun jiraam, yookiin yommuu fakkeenyaaf amma jaarsi kee yoo cheat irratti godhee isa qabde akkamitti akka loluu dandeettu, reaction kee, yookiin dammootiyyuu oomatee waan aarii jechuu diraamaa faxariitii akkasitti waan dalagi, talent kee argisiisi, waan kolfaa yookiin waan boo'ichaa yookiin agartee waan yookiin yoo gadditu akkam akka ta'uu dandeettu homa ta'e wayii. Eegi. Ammaan kana numaa naa dhufayyuu, eegi sun inni eegi. Daafika, viidiyoo dheera miti bar viidiyoo. Hayyee, eegire. Ayyee. Laakiin ammoo isin alla birri seenuu baattee har'a nama na ajjeese aniin. Ishiiti nambara asirratti amma nambara naa barreessime nan amantuumi, wallaahi laazim. Maaliif ani inni narra eega waan ta'eef viidiyoo ani birrii fudhadhee callisuu hin danda'u, birrii sitti ergeeti immoo san godhuufi qabda. Ani አልችልም እንደዛ መስራት፣ ቶሎ በይ። Nambara naa barreessi dura, nambara naa barreessi, nambara kee dhabe, barreessi nambara. Ee, asirra barreessi, sun cufaa jira silkiin. Hayyee. Daafi mee በእናትሽ, mucaan qasna caqacaqaa bar guyyaarraa silkii an ifxaara dalaguu ture natti hin tolle, maallaqa natti ergeetiin firdoos eegu jirraa bariinaan jedhe, ijoollee hin qabdi jedhee, mucattiin talent akka ajaa'ibaa kanatti qabdi, 42,000 qabdi followers illee. Awwaayyuu godhuu hin danda'u, kunno silkiiyyuu wallaalee dhaabata gahee. Eega nambara sirriitti ilaali bichaa. Hayyee, hayyee, eegitu. Hayyee, dafi cufiiti viidiyoo dalaginaa deebisi. Hayyee. Hayyee. So amma cufattee jirti. Viidiyoo akkamii akkasiin dalayde? Naa ergitu ilaalla, ani maallaqni as keessa jira, maallaqicha hin ergaa fi እንግዲህ ilaalla ka viidiyoo akkamii akkasiin natti ergitu. Prank ta'uu isaa yoo beekte dandeessi. Wallaahi halkan kanaan waan naa dhuftu natti fakkaataa jira. Jalaalleen boon safara isiin galuutti ittiin kalaa'u nan dhiistu. Yoo maybe maallaqa kan argattee, rabbiin galanni haa ga'u, maallaqni kun biyaansi kama isiiti, maallaquma kanaaf na dhiiste malee waan na dhiistu natti hin fakkaatu. Shanta meeqasii nambarri 29. Oduu gammachiisaa! Mana baaburaa bareedaa midhaan akkaan shak shak hidhee daaku wahii ollaa keenya banameetiin jira. Manni baaburaa kunini midhaan gosa kamirraayyuu, gosa ta'e kamirraayyuu bareechisee, duqeetii godhee, shab godhee, shab shab godhee daakee kabaasu jechaadha. Rammootaan agartee midhaan daakachuu barbaadan dhuftanii nu qunnamuu dandeettanii jechaadha gama keessatiin. Wee! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Oromoo. Ani wallaahi billaahi homaan goone, ani akkanumaan ibirraa natti wallaahi billaahi waan akkallee hin goone iyyuu. Ani gisee maraa ibirraa natti wayyoo, wallaahi billaahi rabbumaa ja'aatiin irraa dhowwa. Wayyoo, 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 nan badee maaloo. Yeroo maraa osoo waan balleessinillee dullumaan nutuma. Jireenya natti hadheesse. Maaloo maaloo uummata koo naa dubbadhaa maaloo. Ani namicha kana takkaa waan goone takkaa ani yoo gartee keerima yaadeef malee homaa takka gartee an nama dansaadha nama rabbiiti ani amaan goone. Oromoo maal godha dhiisee biraa deemuuf jireenya bira taa'uuf hammeenya irraa fagaachuuf rakkina wayyoo wayyoo. Namni akkana na godhe kun eenyu beeytanii? Nuuroo! Nuuroo raasuu! Raasuu noo nuuroo! Maaloo maaloo! Isa kaa isuma san isuma jireenya jettanii san isuma san. Guyyaa fedhe na tumaa! Guyyaa fedhe na dhiita! Guyyaa fedhe ol na deebisa! Guyyaa fedhe gad na deebisa uleedhaan! Maaloo maal balleesse? Nuuroo nuuroodha isa san. Isinii galeemi nuuroodha namichi suni. Ay daawwattoota kiyya waan an ta'e silaa agartanii maallaqa nambara dogongoraa natti ergite nambara dogongoraa natti ergite nambara san irratti maallaqa ergee innaa maallaqni ka seene nama biraa bira biyya kana keessatti maallaqni dogongoroo yoo nama biraa biratti seene warri biyya kanaa abadan isiniin deebisanii innaa garuu hanga danda'een teeleetti bilbileetiin akka naa deebisan yaalii godhaa jira. Yoo rabbiin naa deebisee innaa isitti illee hin bilbillee amma maaliifi nambarri isiin na ergite irra deebi'ee yoo laalee nambara dogongoraati innaa wallaahi akka malee cinqamee maallaqa xiqqaa miti maallaqa 10,800 jechuun innaa dogongoraan natti ergitee nambara anis check hin goone nambara silkii kiyyaa as jira silkii isoo kiyyarraa iyyuu silkii fudhadhee jiraadhee maal qaba nambara naa barreessidhee nambara dogongoraa natti ergite nambara dogongoraa irratti fuudhee maallaqa erge. Innaa silkii tana immoo baay'ee fayyadamuu hin beeku. Isa irratti silaa maqaa laaleetiyyuu of duuba deebisuu hin danda'a ture. Ani immoo maqaa silkii of duuba deebisuu hin beeku silkii tanaan silkiiwwan kanneen silaa ta'e nan dhibunna. Akkasitti maallaqni gara biraa seenee. Innaa yoo rabbi deebise haa deebi'u yoo deebisuu baate illee homaa gochuu hin danda'u. Amma isiifiyyuu hanga erga san viidiyoo dalagi jedheen still isiin viidiyoo dalagaa jirti wal hin agarree nambarallee deebistee check hin goone. Innaa ka hin beeku an isiifillee hin bilbille wallaahi bakka maal akka ta'u maal akka godhu hin beeku prankii isii godhatteef xiyyaafuu prankii ta'e. Innaa isiin dawwaluu jirti amma. Foz. Foz. Nambarri ati natti ergite nambara akkamii wuddee? Nambara akkamii? Nambara irra deebii ilaali mee. እቺን ሙድ ለጋሽ ማህሙድ አለ ሰውየው። ኡፍ ወላሂ አልዓዚም እየቀለድኩ አይደለም። አንቺ ትቀልጃለሽ እንዴ? 10,800 እኮ ነው ወደ ሌላ ቦታ የተላከው። Maqaa rabbi jedhe። ሱመ ወላሂ አልዓዚም ወላሂ አልዓዚም። Hayi. አይ Isi ፎዚያ an nambara 29 godhe. አይ ፎዚያ አይ qaata wallaahi maal godhee jira sana already message na erganii jiran garuu akka namichi yoo namichatti dawwalanii agartee maallaqa kana deebisuu feenaa maallaqni kun keeti yoo jedhanii lakki maallaqni kiyyaa jedhee ka maallaqa baasu taate hin deebisan jedhan innaa boru haga sa'aatii godhee jira qaata godhee haga isirraa cufadhe sanuma godhuu ture an maallaqa yooma san ergee bara. Ati nambara kiyya laattu duraan hin beektu si ati akkasillee nambaruma kiyyallee. Fooziyaa an duuba maal takkittii dogongortee mi'a takkittii dogongortee achi malee ani wayi beekaaree silkiin sun cufaa jira asiin jedhe silkii sanirraa fuudheetiin asiin erguu jira. Nambara qaxxatama silkii xiqqoon waan maallaqa erguuf of duuba deebisuu iyyuu hin danda'u. Maqaa yoo laala maqaan silaa maqaan kee akkasii miti maqaan ati hin beesa fayyadamtuun yoo laalu maqaa nama biraati. Hin beekaami ani. Reverse godhuu hin dandeettu du. Godhee jira already. Duruma viidiyoo akka argee wayii waraabessi erge. Viidiyoo ergiteeti ati amma ka maallaqaa maal abbaa kiyyaa ta'aadhaan ችግሬ እሱ ነው ውዴ። Immallataan wuddee yoo reverse isaan godhan messageiitti deebistee jennaan inni. Ergee jira bar already ergee jira yoo hin deebi'ini dhogaafin kiyya yoo namichatti dawwalan namichi silkii jala kaasee aa maallaqni kiyya yoo ka jedhuun taate hin deebisan jedhan baafa yoo baafate hin baafata maallaqa. Mee maqaa rabbi jedhe. Wallaahi laazim. Allah badee. Ay. ፎዚያ ወላሂ አቲን ቀለዳሚ እኔ ምን አይነት እዳ ውስጥ እንደገባው anaaf rabbitu beeka. Wallahi ida akkamii keessa maallaqa kana dirqama sitti kennuu qaba, dirqama. Agartee, birriin kun deebi'ee deebi'uu baate maallaqni kun si harka seenuu qabaata, beektaa? Ana idatti seene. No, lakkiin deebi'a insha Allah biiznillahi alkarim wuddee. Uff, wallahi laziim aboo hojii keenya. Ani yoo ka silkii nambara san, silkiin kiyya cufaa waan ta'eef, nambarri asirra immoo silkii kanarra nambari kee ka hin beesaan jiru. Hay, an nambara kiyya ka hin beesatu qomaan hin beeku እንኳን kee dhiisi. Dabaratiin nuti qishoo takka xashii wayiiti, wallahi fayyaan qabdu. Mee namni akkam nambara ifii mataa. Fayyaan qabdu, ati nambara kee dogongortee natti barreessite, an nambara kee haa beekuu barbaadde ati. ምትገርሚ ነሽ። Yoo deebite deebite, yoo bahatti kiyya taate, yoo rabbi dur naa qoratiyya, yoo rabbi naa qoritiyya miti, firra fi yaachisin wudde. لا إله إلا الله. Alaa لا kulla. تقنطوا من رحمة الله jedha rabbiin, rahmata kiyya irraa garaan kutatinaa jedha kabiraa mee ibbii dhufaati baqa abshir. Ati osoo beeyte maal keessa akkan jiru osoo beeyte silaa wallaahi lazima akkanan jettuu turteeyyuu. Firdii tiyya bakka wanni jedhi ka tigisti nuurish wudde. የምን ትዕግስት ነው? ካልተመ እኔ እኮ yoo birriin tun hin deebi'in beeta Fooziyaa sii kennuu qaba, maallaqan beetame maallaqa kiyya biraa sii kennuu qabaadha. Garuu immoo dogongora keetiin maallaqni kun ka nyaatame malee dogongora kiyyaati miti. Lakki, anummaa naa nyaatamuuti yoos naa kennituuti fira dhis. Ay, nyaatamte agarree bar. An sila agartee osoo maallaqa kana amma alaa kulli alatti viidiyoo ergime, an mooraaliin kiyyaayyuu wanni kiyya maran harka babbade. Uff. Wayi poole wuddee, poole poole poole, maal goota gaa. Sitti argee bar viidiyoo, mee ilaali dura, confirm godhiitii naa himi jedhi gaa. Silkii kamirratti ergite? Waan muudii keessa hin jiru beektee, maal ifumarraa wanni jejjeru jira malee. Amma silkii kamirratti ergite ati? Kanuma irratti. Hayyee. Wayyaa rabbii. Tawakkalin qofin bannaame waan kolfanii miti maqaa rabbii. Dhibbi kaamin na qabatu deema iyyuu amma immoo. Viidiyoon ati amma wanna uffattee isin ergite suni kan mana baaburaati? Mee jechuun oo. Maal dibadhe, waan akkasii barree mana baaburaallee akkasii argame. Iddoo biraakii na godhuu jirta. Wallaahi billaahi Fooziyaa aaru jira. Maallaqa keeti wallaahi laaziim qalladdaati. Ati maallaqi kee jettee maal goota, moraalli na goota, an ammaan kana sa'a ammaa kana kornisi tuqee gad deebi'a. Wallaahi maallaqa ani ama viidiyoo ilaaleeti niin kolfamoo birrii baddeef aaramoo, ay ilaahi, ay ilaahi, ay guyyaa har'aa, ay subhaanallah. Homaa mitiin deebite abshir. Namichoo silkiin kaasu. Haa, ittiin dawwalu, yoo itti dawwaleen baafata, gurraaleedha bara warri. Ee, yoo itti dawwalan hin baasatti gurraalee, osoo hin argin yoo dafanii keessaa baasan malee deebisan malee, rivaayisiin dammoo bar daqiiquma shanii deebisti wudde. يا ربي يا ربي يا ربي يا رحمن deebis خالق السماوات والأرض، الله أكبر الله أكبر. Amma garaan bucu bucu na jedhu jira wallahi billahi. Alaa kulli haal jechuun an prankii si godhee, birriin garuu dhuguma keetii namas si ergee. Ishraaf hojii keessa haa ga'e. Wallaahi laziim dhuguma maallaqni keetii na maallaqa namatu natti ergee, maallaqa agartee 10,800 isiidhaaf geessinaan jedhanii, innaa an prankii si godhu jira. Innaa si erguu barbaadee, maallaqa agartee imbeesa keessa waan jirtuuf imbeesa keessa sitti erga jedhee tureeyyuu, alaa kulli haal birriin akkana taatee birriin keetii ture Fooziyyee. Innaa yoo deebi'e, yoo hin deebiin illee nasii kafala. Rabbi hojii keessa haa kennu, adaa prankii na godhu jirtaa mi'a garee tanaa kaarree tanaa maraadhee dhiiti. Viidiyoo samara tana hin taatu hin kaa'ii wayirra. Kolfuu qabaaf bo'uu qabaa addaan hin beeku, maali wanni akkanaa, yaa rabbi kiyya. Hin kolfita, hojii kee nyaadhu Fooziyaa, wallaahi hojii kee nyaadhu, laa ilaaha. Ani amma laal prankii si godhatti prankii ta'e. Piraankii si godhatti piraankii ta'e laa ila wallaahi guyyaa akkanaan agarre wallaahi laziim. Birriin keeti wallaahi namatu natti ergee birrii isiidhaaf kenni naan jedhan. Nama sun immoo yoo akka inni nama san hin himin naan jedhe maaltu naan gahan hin himin naan jedhanii natti ergani. Kanaaf jechuun namuma ati beektu saniif na piraankii si godhee piraankiin kiyya akkana ta'e. Abboo na dhiisi mee na dhiisi wallaahi Fooziyaa rabbiin maallaqa sana akka deebisu du'aayii godhu. Ay kasaara dhiisi mee amma la. Namicha doolaara naa ergeeni. Rabbiin ta bakka irraa baate si haa guutuu jedhin isiin haa deebitullee haa deebi'uu baattullee. Namicha ammaa qaata jedheeni qaata eebbisee qaata gartee du'aayii godhee fi baga jedheeni waa hunda bakka kee bu'ee godheef garuu man taaraggiwaallesh. Ay prank ay prank. Wanni takka firdii tiyya waan rabbi kaaliqi naa qoree tiyya nan qabdu. Homaa miti ayyaan immoo silkii haga si gaafadhu silaa silkii matiyya akka godhee godheetiniin sanirraa fuudheetiniin silkii achi keessaa baafadhee hoo. Immoo An beektaa sanuu lulluqqanne qalbiin likki nan jirtu sin jedhee bar. Ay Fooziyaa tiyya. Alaa kulli haal Ani akkasii. maal mucaa kiyya dagadhee waan an ta'een siima dhagaye. Tawakkalii dagadhee qaxxee motora yaabbadhee ka'ee na qaban. Ani nama mucaa ofii gateetti aannan bara naa erga jechuun kiyya iyyuu nuta ajaa'ibaati. Haadha wallahi bilaa sammuun keenyatti kun magaalaa keessa deemaa olee miti reemee wayaa soqa jedhee kan mucaa. Ay amma alaa kulli haal viidiyoon si waraabutti jira. Istoorii bira gizee bira gaddeebina. Piraankiin akkanatti karaa hin taaneen dhumatee har'a piraankii godhatti piraankii ta'e. Agartee isin daawwattoonni kiyya akka maallaqni kun naa deebi'u du'aayii godha. Yaa deebisu bakka wannaashisu wallaahi billaahi. እና wallaahi በጣም akkamitti akka an rifadhe si ergee maallaqa argee rifadhee afaan beekeetiin agartee an akkatti maallaqa deebisanillee hin beeku bar jarjaree asii ganaa namatti bilbilee namni akkana godhi naan jedhee godhee achi na miseejiin naa dhufee ammallee Safaricomii dawwaluu qabda naan jedhanii wuyi bakka waan hin goone hin qabu wallaahi achi dhaqee nama ollaatti ollaa dhadhee nama Kiswahilii beeku naa dawwalaa jedheeni. እና silkiin immoo tun dhamaatu silkiin xiqqoon tun aboo waan akkanaan agarre isii itti dawwalan isiidhaan dawwaluudhaaf mukkaraa godhaa jira mucaan silkiin isheen nufii diddee rabbumarraa iyyaayyee. Abshir inshallah an deebiti dammoo biiznillaahi alkariim. Akkasiin alaa kulli haal daawwattoota kiyya kun piraankillee miti. Akka malee wallaahi rabbashame keessi kiyya fuula kiyyarraa iyyuu beekamaa yeroo dura akkamitti mooraaliidhaan akka ani dhufe innaa du'aa nu godha akka maallaqni kun deebi'u. Haqa namaati. Abshir hin deebita. Ilaala namichatti dawwaluu sodaadhe beektaa namichatti yoo dawwale agartee uummanni kun nama guraaleeti maallaqa yooma san keessaa baasa malee mihirat iyyuu hin eegu iyyuu. Gaangi saanqi irraa deeme firraa dhiisii biyyuu rabbi rahmaanii jedhi gurraalee bakka an argitu. Gurraaleedha wallaahi. Alaa kulli haala akkasii bassaan amma tanarra haasa'uu hin danda'u daawwattoota kiyya chaanaalii kana yoo feetan subscribe godhaa yoo feetan dhiisa dhagaa annaa tura. Ati kolfi. Daawwattoota keenya subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa, wal bira gaggahaa YouTube kanaa. Akkasii viidiyoo babbareedaa hedduu qabannee isanii dhiyaanna. Gamanumaan agartee warroota YouTube kanaaf haaraa haa taatan irratti agartee kastamara tahaa irratti hirmaadhaa isaniin jedhaa nagahannaa tura hedduu galatooma. Piraankillee taatanii piraankillee tahee rabbillee agartee waan Viidiyoo isiin waraabdee naa ergite isinii maxxansaa ilaaltanii viidiyoo akkamii akka ta'e aniyyuu qajeelatti ilaallee bilbilaan haasayaa waan jiruuf sagalee hin dhageenye isinii maxxansaa akkam taate akkasiin nagattanii viidiyoo hojjettee naa ergite akkasanii nagaan bulaa hedduu isin jaaladha nagaan naa tura.